Haay, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Jiraanis galata Rabbii ta'u. Bashaashaa YouTube like, share, comment gochuun na jajjabeessa. Har'a ammallee akkuma baratame waan haaraa, waan ajaa'ibaa qabadhee dhufee jira. Na waliin turan affirraa kooti. Warri maatii naa ta'aa turtan guddaa guddaa galatooma. Warri maatii naaf hin taane Bashaashaa YouTube like, share gochuun maatii naa ta'aadha, na jajjabeessadha. Yaada keessanillee, gaafii keessanillee itti fufa jechuudha. Har'a maarree viidiyoo haaraa, kutaa haaraa qabadhee isinii dhufee jira. Na jajjabeessan affirraa kooti, na waliin tura. Amma har'aatitti Bashaashaan YouTube wantoota hedduu isinii dalagee, gaafii hedduu keessanii akka isinii deebise, isinillee keessan dhuftanii na galateeffachaa kan turtanidha. Har'allee gaafii osoo hin taane wantoota dinqii ta'anii, wantoota addunyaa kanarratti raawwatan isinii dabarsuuf dhufee jira. Viidiyoo ho'aa yookiin waan ho'aa isinii dabarsaa jira. Koomentii gochuudhaniin gaafii keessan itti fufaadha. Share, like gochuunis na jajjabeessadha. Amma yoonatitti viidiyoon ani hojjechaa ture barumsa akka irraa argattanii fi akka isin fayyadamtan, isinillee gammaddan, anillee gammadee jira. Itti fufa viidiyoon koo. Na waliin tulaa. Like, share, koomentii gochuun na jajjabeessa. Dhaggeeffattoota kabajamtoota, hordoftoota YouTube chaanaalii koo, har'aa deebi'eetii dhufee jira. Viidiyoo koo like, share, koomentii gochuun na jajjabeessuu hin irraanfatinaadha. Har'a kanan qabadhee dhufe, namoonni hedduun maalummaa shamarran biyya Arabaa, maalummaa ishee yookiin jagnummaa ishee osoo hin beekin dura dhiiras ta'e dubartiis ta'e haasaa fi wantoota hedduutu haasa'amaa jira. Dubartii biyya Arabaa jechuun seena qabeettii, hayyuu, jabduudha. Namoonni hedduun asaasota garaagaraa የአረብ ሀገር ያለች ሴት ብዙ ነገር ያወራሉ። ምን አይነት በራስ እንደምተማመን፣ ምን አይነት ጀግና እንደሆነች አያውቁም ማለት ነው። የአረብ ሀገር ሴት ማለት ወርቅ ናት፣ ታጋሽ ናት፣ ጀግና ናት። በጀግንነቷ ደግሞ የምተማመን ሴት ናት። እስኪ ስንት ሰዎች ነን ስለ አረብ ሀገር ሴት ጥሩ ነገሮች እና ጥሩ አስተሳሰብ ያለን እና ክብር ያለን? እኔ ማን ነኝ? እኔ ምን አይነት አስተሳሰብ ነው ያለኝ ብለን እስኪ ራሳችን እንጠይቅ ማለት ነው። ሁላችን እስኪ የመጣችሁ ልጆች ሼር፣ ላይክ፣ ኮመንት እያደረጋችሁኝ አበረታቱኝ። በሻሻ ዩቱብ አበረታቱ፣ አሳድጉ ማለት ነው። ብዙ ጥቅምና የሰው ጥያቄና ብዙ ነገሮች የሚተላለፍ ሚዲያ ነው ማለት ነው። እናንተ የፈለጋችሁበት ነገር ቢጠይቁን መፍትሄ የምታገኙበት ነው፣ በእኔ በኩል የሚችለው ነገሮች ማለት ነው። ስለዚህ ዛሬ ደግሞ የአረብ ሀገር ሴት እናወራለን። እስኪ አንቺ አረብ ሀገር ነሽ ያለሽው፣ ስንት ሰዎች ናቸው ስለ አንቺ ጥሩ ነገር የሚናገሩ? ስንታችን ነን? በቤተሰብ ቢሆን gara maatii keetiitiin illee haa ta'u, fira keetiitiin illee haa ta'u, gara adda addaatiin illee haa ta'u jechuudha. Waa'ee dubartii biyya Arabaa namoota meeqa kan waa'ee gaarii dubbatu? Kan quuqama ijoollee biyya Arabaati qabu hoo? TikTok irrallee haa ta'u, miidiyaa kamirrallee haa ta'u, kan baay'ee dubbatu jechuudha. Dubartiin biyya Arabaa maal akka taate, nama akkamii akka taate, dubartii miti dhiirrillee dhufee biyya Arabaa ni hojjeta jechuudha. Kan dhufee biyya Arabaa hojjetu immoo jijjiiramuufi malee waan nyaatu, waan dhugu abeeti miti jechuudha. Iski ijoolleen quuqama qabdan ijoollee biyya Arabaatiif mee caqasaa. Warroonni quuqama kabaja ijoollee biyya Arabaatiif qabdan, mee mucaan kun waan jedhu dhaggeeffadhaatii walitti deebiin. በስደት ዓለም ያሉ ሴቶች ወላሂ ላዚም በጣም ቆንጆ ናቸው። ሀታን ውስጣቸው ውጫቸው ብቻ ሳይሆን ውስጣቸውም ቆንጆ ነው። ታውቃለህ፣ ህይወቷን ለመቀየር ወጣ፣ ቤተሰቧን ለመቀየር ወጣ። ድንገት ደግሞ ዓላማዋን ሳታሳካ ስትቀር ምን ያህል ይሰማል? ይህ ሁሉ ነገር ተቋቁማ ሄዳ ነገ እንደኔና እንዳንተ አይነቱ ይመጣና እሷ በ social media ላይ በልታ ስትዝናና እንኳን ሩዝ ጠግባ ነው ይላል። ጥጋቧን ነው ችግሯንም አይተን። ግን በእነሱ አንድ ደስ የሚለኝ ነገር የፈለገ ነገር ቢሆን ተስፋ አይቆርጡም። ይህን ነገር በጣም ወድላቸዋለሁ። ወርቅ ይቆሽሻል። Sirrii jedhe. Dhiirri illee akkatti namaaf quuqamaa jechuudha. Maalummaa ijoollee biyya Arabaa akkamitti akka hojjannu, akkamitti akka qarshiin dhufu namoonni hedduun hin beekanii jechuudha. Garuu maqaa hedduu nutti baasan. Dubartii biyya Arabaa, dubartii biyya Arabaa jedhan. Maalummaan dubartii biyya Arabaa namuyyuu hin beeku. Dubartiin biyya Arabaa ofii isheetii dukkana keessa teesseet maatii fi firoottan ishii ifa kan teechistudha. Maalummaa dubartii biyya Arabaa siif hin galle jechuudha. Warri qoosaa, warri akka ceeqatti illee dubartii biyya Arabaa balle maqaa balleessitan jechuudha. Ifa mamiisa gidduu ani seene. Ruuzii yoo faashinoota gara garaa uffatte ruuzii quuftetii, ruuzii mana madaabii quuftetii jedhu. Namoonni hedduun ikkoo warri ala keessa hojjetanii waan fe'an barbaadanii uffachuu danda'an. Warri mana keessaa garuuyyuu yuunifoormiidhaan hin jijjiirratan jechuudha. Waan si garramu keessaa. Dubartiin biyya Arabaa akkoo yeroo ayyaanni dhufu, bara dhufaa darbaa, yoo manumaatii kootti galaa. Yoo bakka waa'ee jiruu ishiin ikkoo dubartiin biyya Arabaa kan jiraachaa jirtu ishiidhaaf osoo hin taane maatii ishiitiif, fira ishiitiif, biyya ishiitiif jiruu ishii gubaa jirti, umurii ishiitillee gubaa jirti jechuudha. Beektee dubartiin biyya Arabaa maal akka taate ammallee siif hin galle jechuudha. Yoo siif hin galle immoo takka takka sittan himaa jechuudha. Warri dubartiin biyya Arabaa maqaa ol kaasaa jirtan guddaa galatooma isiniin jedha. Baay'ee isin galate. Dubartiin biyya Arabaa shaamadha. Shaaman amma gaazii yoo itti qabsiisne nuufiin ifaa, garuuyyuu ofiisaatii hin gubataa jechuudha. Akkasuma dubartiin biyya Arabaatillee ofiishiitii hin gubattee nama biraatiif ifaa taatii jechuudha. Maatii isiitiidhaaf, firoottan ishiitiidhaaf ifaa taatii jechuudha. Dubartii biyya Arabaa namoonni hedduun quuqama isaanii calaqqisiisaa jiran. Nuti hundi keenya dubartii biyya Arabaa nuti maal akka taane maalummaa keenya maaf hin ibsine? Maalummaa keenya ibsuu qabna jechuudha. Ammallee viidiyoo kana ittan isinii dabala ilaala. Jechoota hawaasni yookiin uummanni dubartii biyya Arabaa ittiin xiqqeessu, ittiin kuffisu jechuudha. Nuti yoomiyyuu hin kufnus, jecha namaatiif, asaasa namaatiif gurra hin laannu. Kaayyoon keenya fuula dura malee duuba miti. Na waliin ture. መጽናኛው፣ መሸሸጊያው፣ መደበቂያው ናፍቆቱና ትውስታው ብቻ ነው። ሌላ መጽናኛ መጠጊያ የለውም። በዛ ላይ ደግሞ የከፋው ነገር በስደት ያለ ሰው ባየን አዘነ። በጣም ነው እየተሰማኝ ማለት ነው። እውነት ነው። የአረብ ሀገር ሴት መሸሸጊያ መጠጊያ የላትም። ብትናደድም አይዞሽ እኔ ጎንሽ ነኝ፣ አይዞሽ አታልቅሽ፣ አታዝኒ የሚላት የላትም። ያላት አንድ አምላክ ብቻ ነው። እሷ የወጣችው ለዓላማ ነው። ብዙ ሰዎች ግን የማወሩትና እሷ ዝቅ ብሎ የማውበት ነገሮችና ፈጠራ ይፈጥራሉ። Dubartii biyya Arabaa jechuun maal akka taate, jayina akka taate, ofitti amanamtummaa akkamii akka qabdu namoonni hedduun hin beekanii jechuudha. Dubartii biyya Arabaa xiqqeessuu hin qabnu. Haadha teenya, Abbaa teenya. Dubartiin biyya Arabaa haadhas abbaadhas. Maaliif haadhas abbaadhas jedhamte beekta? Ishiin ofitti amanamummaa qabdi. Waa tokko gochuudhaaf illee duubatti hin deebitu. Kutattuu dhagaa. Namoonni hedduun garuu dubartii biyya Arabaa hin xiqqeessina. በጣም ነው ያዘንኩት ማለት ነው። Dubartii biyya Arabaa jechuun kutattuudha, kaayyoo qabdi, karoora qabdi, alaamaa isheen mana baateef qabdi jechuudha. Isheen ofii isheetii fi nuuroo ofiitiif osoo hin taane maatii isheetiif warra isheetiif jetteeti dubartiin biyya Arabaa jechuudha. እንዲህ ይላሉ ወንዶቹ፣ የአረብ ሀገር ሴት አላገባም ይላሉ። ለእኛ የሚያዝን አንድ ሰው እንኳን የለም። አንድ ሰው የሚያዝን የለም። ይሄንን ቁርጣችሁ እወቁ። ልንገራችሁ ዛሬ እምመክራችሁ አላገባትም ይላል። ሰላም ለእናንተ ይሁን። ለአረብ ሀገር ሴት እንዲህ ይላሉ ወንዶቹ፣ የአረብ ሀገር ሴት አላ የአረብ ሀገር ሴት አላገባም ብለክ የምትናገረው ወይም ቪዲዮ ምናምን የምትሰራው በአናትክ ተከታተለው፣ በአናትክ ትክክል ይበለው። የአረብ ሀገር ሴት የምታገባ ለራስክ ጥቅም ብለክ ነው፣ ለእኛ ብለክ አይደለም። ደግሞ የአረብ ሀገር ሴት ያገባ ወንድ ጻደቀው ነው የሚባለው በአማርኛ። Iddilanyadha. Dubartii biyya Arabaa namni fuudhe jechuudha. Dubartii biyya Arabaa kan fuudhu tokko dubartittii saniif naati osoo hin taane yookiin qarshii ishiiti yookiin jaalala dhugaa dhugaa qabaata ta'eeti. Garuuyyuu dubartii biyya Arabaa maalummaa dubartii biyya Arabaa hin beektu. Maalummaa ishee hin beektu. Nama akkamii akka taate hin beektu. ስለዚህ please please ijoolleen dubartoota biyya Arabaa maqaa balleessitan, maqaa nyaachaa jirtan, please nurra dhaabbadha. Viidiyoon kiyya har'a hojjedhe kanuma irratti xumura. Like, share, comment gochuun na jajjabeessuu hin irraanfatina. Guyyaa biraa viidiyoo biraatiin hamman deebi'ee dhufutti nagaan naa turaan affeerraa kooti.